እንግዲህ እንደምታወቀው የፌደራል መጅሊስና የኦሮሚያ መጅሊስም በዚህ ጉዳይ ላይ ሰፊ መግለጫ ሰጥተዋል። የኛ እንደ ሸገር ደግሞ በእኛ ስር ላሉት በሸገር ከተማ ውስጥ ለሚኖሩ ሙስሊሞችና ከስሮቻችን ላሉት መዋቅሮች መልእክቱ ደርሶ በአፋጣኝ ሐጅ እንዲመዘገቡ ስለተፈለገ ይሄንን መግለጫ ለመስጠት አስፈላጊ ሆኖ ተገኝቷል። አላህ Subhanahu Wa Ta'ala እንግዲህ ሐጅን በሙስሊሞች ላይ ግዴታ አድርጓል። ሐጅ ከእስላም አርካናት ከእስላም ማዕዘናት ውስጥ አምስተኛው የእስላም ማዕዘን ነው። አላህ Subhanahu Wa Ta'ala ወሊላሂ ዐለ الناس حج البيت من استطاع إليه سبيلا ومن كفر فإن الله غني عن العالمين ይላል። እንግዲህ በቻለ ሰው በማንኛውም ሙስሊም ወንድ ሴት ችሎታ ያለው ሰው አካለ መጠን ለደረሰች አእምሮ ጤነኛ ለሆነ ነፃ ሁር የሆነች ሁሉ ሐጅ ማድረግ ግዴታ መሆኑን አላህ Subhanahu Wa Ta'ala ያስገነዝበናል። እንግዲህ ግዴታነቱ በጣም ጠንካራ መሆኑን ደግሞ ሲገልጽ ومن كفر فإن الله غني عن العالمين ይላል። የካደ ሰው አላህ Subhanahu Wa Ta'ala ከዓለማት ሁሉ የተበቃቃ ነው። ይሄ እንግዲህ ክደት መሆኑን ኩፍር መሆኑን በማመላከት ማለት ነው። እንግዲህ እያለው እየቻለ ሐጅ አለማድረግ ማለት ከባድ ወንጀል መሆኑን ነው የሚያሳየው። መጀመሪያም እንደተገለጸው በኦሮምኛ እንደተገለጸው አንድ ሰው ሐጅ ግዴታ ከሆነበት ጊዜ ጀምሮ ቶሎ ሐጅ ማድረግ ግዴታው ነው። በቀጣዩ አመት ወይ ደግሞ ከዛም በኋላ ባለው ጊዜ ሐጅ ያደርጋለሁ ብሎ ለዛ አመት አላህ ያድርሶ አይታወቅም እና ሌላ ጊዜ ያደርጋለሁ ብሎ ከቆየና በዚህ መሃል ከሞተ አላህ ፊት ይጠየቃል ማለት ነው። ስለዚህ ያው አብዛኛዎቹ ዑለሞች አለል ፈውር ነው ዋጅብ የሚሆነው ብለዋል። ስለዚህ ሐጅ ዋጅብ የሆነበት ሰው በአስቸኳይ ሐጅ ማድረግ አለበት። የሐጅ ጥቅም ደግሞ ነብዩ ሰለላሁ ዐለይሂ ወሰለም ሲገልጹ ማን ሐጀ ፈለም يرفث ولم يفسق رجع كيوم ولدته امه አሉ። አንድ ሰው ሐጅ አድርጎ በአልባሌ በመጥፎ ዳቂ ወንጀል ነገር ያልተቀላቀለበት ሐጅ ያደረገ ሰው እናቱ እንደወለደችው ቀን ወደዛ ነው የሚመለሰው ከወንጀል ንጹህ ሆኖ ማለት ነው። الحج المبرور ليس له جزاء الا الجنه ንጹህ የሆነ ሐጅ መብሩር ማለት በእኽላስ መሆን አለበት። የሚሄድበት ገንዘብ ንጹህ ገንዘብ መሆን አለበት። በዚህ አይነት እዛም ሄዶ ደግሞ ዝም ብሎ እንደ መዝናናት እንደ ጉብኝት አድርጎ መሄድ ሳይሆን ለአላህ ብሎ ሐጅ ያደረገ ሰው ሐጅ መብሩር ያደረገ ሰው ጀዛው ጀነት እንጂ ሌላ አይደለም ብሏል። ስለዚህ እንግዲህ በግለሰብ ብቻ ሳይሆን በማህበራዊ ሁኔታው በዓለም አቀፍ ኮንፈረንስ ነው አንድ ሰው እዛ ሐጅ ላይ ተገኝቶ የተለያዩ ዓለም ሰዎች መጥቶ የተለያየ ቀለም ያላቸው ያለ ቀለም ልዩነት ያለ ቋንቋ ልዩነት አንድ ላይ ተሰብስቦ ሲያይ ራሱ ዓለም ውስጥ እሱ ምን አይነት እንደሆነ ራሱን እዛ ውስጥ ያያል የሰው እና ከሰው እዛ ጋር ሰዎች የሚረዳዱበትን የሚተዛዘኑት እዛ ሲያይ ጸባውም ሁሉም ነገር ተለውጦ ይመጣል። እንደገና ደግሞ ከወንጀል ንጹህ ሆኖ እንደ አዲስ ሆኖ ኢማኑም ታድሶ ወደ አዲስ ህይወት ይጀምራል ማለት ነው። እና እንግዲህ ይሄ ዑለሞች በአብዛኛው የሚገልጹት ነው። እኛ እዚህ መጥቶ ሐጅ ተመዝግቦ በእኛ በኩል የሚሄድ ሰው እዚህም ተጨማሪ የሐጅ አደራረግ ስልጠናም በዚህ በሸገር መጅሊስ ይሰጣል። ካሁን በፊትም ሲሰጥ ነበር እና ሐጅ እንግዲህ እስከዛሬ ድረስ ያው እንደሚታወቀው በመጅሊስ በኩል ነው የሚካሄደው። ካሁን በፊት የነበረው ሐጅ አደራረግ እንደየሀገራችን እንግዲህ ሁኔታ ኺድማው ትንሽ ወረድ ያለ ቢሆንም ከቅርብ ጊዜ ወዲህ በተለይ መድሱ መጅሊስ ከመጣ ያው እየተሻሻለ መምጣቱ ሁሉም የሚያውቀው ሰው ነው። ባለፈው አመት ለምሳሌ በጣም ሰዎች እያመሰገኑ ነበር የተመለሱት። አሁንም ከሌሎች አገሮችም በተሻለ ሁኔታ ሐጅ የተሻለ ሁኔታ እንዲሆን በከፍተኛ ሁኔታ እየተሰራበት ነው ያለው። ስለዚህ
በዘንድሮ አመት ቅድምም በኦሮምኛም እንደተገለጸው የሐጅ ክፍያ ከፍተኛ ቢመስልም በዶላር ምንዛሬ ምክንያት ከፍ ያለ ቢመስልም ከዶላር አንፃር ደግሞ ስናየው በጣም የቀነሰበት አመት ነው። ባለፈው አመት 2921 ዶላር የነበረው ዘንድሮ 4921 ዶላር የነበረው በዘንድሮ 693 ዶላር ቀንሶ 4228 ዶላር ነው። ወደ ገንዘብ ወደ ኢትዮጵያ ብር ሲቀየር ከ100,000 ብር በላይ ቀንሷል ማለት ነው። 740,000 ያኛው ቢጨመርበት ወደ 840,000 ነበር የሚመጣው። ግን መጅሊሱ ከዚህ ውስጥ ያው ማግኘት ያለበትም ነገር ሁሉ ትቶ ይሄን ሁሉ ቀንሶ ሰው እንግዲህ አገራችን ህዝብ አቅም ግምት ውስጥ በማስገባት ይሄን ሁሉ ቀንሷል። ግን ያው የዶላሩ ምንዛሬ ከፍ ያለ ስለሆነ ከፍ ያለ ይመስላል። ስለዚህ ይህንን ሰው ሁሉ ተገንዝቦ ምዝገባ ጊዜውም ከህዳር 22 ጀምሮ ህዳር እንግዲህ ያለፈው ማለት ነው ምዝገባ ላይ ነን እስከ ጥር 18 ብቻ ወይ ደግሞ በአረብኛ እስከ ሻዕባን 7 ብቻ መሆኑ ተደንግጓል። ይሄ ደግሞ የኢትዮጵያ መጅሊሱ ሳይሆን የወሰነው የሳውዲ ሐጅ ሚኒስቴር ስለሆነ የሳውዲ ሐጅ ሚኒስቴር ቀደም ብሎ የተመዝግቡ ሐጅ የሚሄዱት ሰዎች ቀደም ብዬ አውቄ ካልተዘጋጀሁበት ጊዜ ካለፈ በኋላ ለዝግጅት ስለሚያስቸግር ከዚህ ቀን አላሳልፍም ብለዋል። ስለዚህ ካሁን በፊት የተለመደው ረመዳን ሲገባ ወይ እስከዛ በፊት ነበር። አሁን ያ ቀርቷል። እስከ ሻዕባን 7 ብቻ ነው የተደነገገው። ስለዚህ ይህ ነገር ምንም አይነት ማራዘሚያ የለውም ብሎ የነገሩን ስለሆነ ይሄ ታውቆ ሁሉም ሰው በየጊዜው ተመዝግቦ እንዲጠቀምበት። ቢስሚላሂ ራህማኒ ራሂም አልሐምዱሊላሂ ረቢል ዓለሚን ወኡሰሊ ወኡሰሊሙ ዐለል መብዑስ ረሕመተን ሊልዓለሚን ወዐላ አሊሂ ወአስሓቢሂ አጅመዒን አማ በዕድ የቁሉ ላሁ ተዓላ ወሊላሂ ዐለ ናሲ ሐጁል በይቲ መን እስተጣዐ ኢለይሂ ሰቢላ ومن كفر فإن الله غني عن العالمين ويقول النبي صلى الله عليه وسلم الحج المبرور ليس له جزاء إلا الجنة ويا هرّا مجلسني شجر من بوت إسلام ما شجر وهي حج الرتي إبسا أسينغدي كان إسني ده سنا جلك برتي حجين dirqama nama islaama ta'ee waan ittiin hajju imala yookaan azzaad warraahila kan jedhamu sinqii nama hajjii deemuu danda'u hundarratti dirqama akka ta'e ifaan ifatti qur'aana keessatti dubbatamee jira. walillaahi ala nnaasi hajjul beyti man istaxaa'a ilayhi sabiila jedhame. akkasuma hadiisa keessattis nama kamirrattuu waggaa yeroo tokko umrii isaa keessatti namni danda'e akka hajju hajjii godhuu qabu hadiisa keessattis dubbatamee jira jechuudha. hajjiin ammoo faayidaa guddaa bu'aa gara lachiinuu duniyaa fi akhirattis akka qabullee hadiisa keessattis ibsamee jira jechuudha. namni hajjii kana keessatti wanta hajjii kana isarraa miidhu hin wajjatin tokko jazaan isaa akka nama haadha isaa maasiyaa isaa irraa qulqullaa'ee akka nama garaa haadha isaa irraa bu'etti deebi'aa jedhamee rasuulli rabbi alayhi salaatu wassalaam dubbatanii jiranii. akkasuma jazaan isaa jannata qofa jedhamee namni hajjii godhe jazaan isaa jannatuma qofa jazaa biraa hin qabu jazaan isaa jannata jedhanii rasuulli rabbi alayhi salaatu wassalaam dubbatanii jiran jechuudha. kanaaf kun faayidaa akhiraa yoo ta'e duniyattis faayidaa baay'ee akka qabu dubbatamee jira. duniyaa irratti namni islaamaa tokko bakka kabajamtuu beeytii rabbii dhaabachuun hawaasa islaamaa addunyaa guutuu irraa achitti walgahee ummata kanaa wajjiin tokkummaa ummata islaamaa akkasuma shaa'ira islaamaa kana keessatti hirmaachuun faayidaa duniyaa fi akhiraallee qaba. faayidaa baay'eetu isa kanarraa argama. ummanni islaamaa tokkummaa ummata islaamaa cimina ummata islaamaa hawaasummaa
sabrii namni rakkoo adda addaa keessatti hajjiin ta'abii guddaa qaba. Hajjii kana keessatti sabrii qabaachuun waa baay'ee achirratti baratan hawaasa islaamaa kanaa wajjin achitti hirmaatuun faayidaa baay'ee achirraa argama. Kanaaf faayidaa duniyaaf akhiraa qaba jechuudha hajjiin. Hajjii ammoo duubatti hambisuun yookaan tursiisuun bara dhufu hajjaa bara itti aanu hajjaa jechuun nama dandeettii qabu tokko irraayyuu hin eeggamu. Hajjiitti daddafaa jedhan yookaan rakkoon adda addaa isin qunnamuu danda'a, dhibamuu dandeessanii yookaan wanti amma harkaa qabdan qabeenya harkaa qabdan isin jala baduu danda'a, rakkoon adda addaa isin mudatuu danda'a. Kanaaf akkuma waan ittiin hajjii gootan qabaattaniin hajjitti daddafaa jedhamee waan jiruuf namni islaamaa tokko eegaa waan ittiin hajju qabaate duubatti hambisuun tursiisuun hin barbaachisu. Akkuma isatti waajiba taateen dirqama hajjii gochuu qaba namni islaamaa jechuudha. Kanaaf faayidaan hajjii argamu baay'eedha. Duniyamattu faayidaa guddaa namni hajjii walfaanaa hajjii deddeebi'uu fi akkasuma umraa godhu hiyyummaa fi hiyyummaallee namarraa fageessiti jedhanii dubbatanii jiran jechuudha. Kanaaf faayidaa guddaa qaba hajjiin waan ta'eef namni islaamaa kamuyyuu itti daddafuu barbaachisa. Waa'ee miizaaniyyaa isaa ammoo kafaltii hajjii ilaalchisee akkuma majlisa federaalaa irraa damee hajjii irraa ibsame akkasuma majlisni oromiyaa ibsamet isuma kana irra deebinee yoo ummata keenya hubachiisuu barbaachisaa ta'e hajjiin bara kanaa hajjii azduraa irraa waa baay'eedhaan fooyyessuudhaaf tajaajila adda addaa fooyyessuudhaaf hojii guddatu gara majlisaatiin hojjetamaa jira. San keessaa gatii duraan jiru irraa doolaaraan gad hirdhifamee jira. Sababa sharafni doolaaraa ol ka'eef jecha bara birriidhaan bara kana caala fakkaata malee akka doolaaraatitti kafaltiin hundinuu akkuma beekamu doolaaraan kafalama. Kanaaf bara tarerraa baranarraa gara 693 doolaara 693 kan hir'ate jechuudha. Bara tarerraa gara birri 100 ol kan tahu jechuudha. Gara birriitti yoo deebi'ame kanatu hir'atee jira jechuudha bara tarerraa. Garuu sababa doolaarri ol ka'eedhaaf waan bara tareetti olitti barana achirraa ol dabale fakkaata malee akka doolaaraatitti baay'ee hir'atee jira jechuudha. Kanaaf ummanni islaamaa beekee hajjiin barana waan duraa caalaa kan fooyyee qabu kan waa hundaanuu akka gaaritti irratti qophiin gaariin godhamaa ta'uu beekee ummanni islaamaa daddafee gara hajjiititti imalaatitti qophaa'uu qaba. Yeroon isaatis yeroo gabaabaadha. Galmeen kana dura hajjiin namni ramadaana booda fa'aa galmaawa. Bara baranaa ammoo mootummaan Suudii ministeerri hajjii yeroon hajjii yeroo gabaabaa keessatti galmeen xumuramuu qaba. Shaabaana 7 yookaan ammoo gurraandhala ji'a amma itti seennu kana guyyaa 18 xumuramuu qaba jechuun asirraa ji'a tokko qofa qabna jechuudha galmeedhaaf. Kanaaf ji'a kanaan booda tarraan namni hajjiidhaaf yaadee qophaa'ee jiru hajjiin baranaa isa jala dabraa jechuudha. Hajjiin baranaa nama guyyaa ji'a tokko kana keessa qofatti galmaa'e qofatu hajjii deemuu danda'a. Sababa adda addaatiin rakkoon adda addaa yeroo hajjii irratti waan uumamuuf kanaaf ministeerri hajjii qophii barbaachisu hunda lafa dura xumuree warroota hajjiidhaaf barana dhufu waan isaanii barbaachisu hunda xumura jedhee waan ministeerri hajjii baaseef yeroo kana keessa akka shaabaana 12 shaabaan akka hin dabrine jedhamee waan ibsamee jiruuf kanaaf daddaffiidhaan ummanni islaamaa warri galmaahuu barbaadan daddafanii gara galmeetitti daddafuu barbaachisa. Nutis akka majlisa shaggariititti buufanni kenna kun shaggar furiin buufata majlisa oromiyaa keessa jiru keessaa isa tokko. Isa kanatti asitti namni naannoo kana jiru asitti dhufee galmaahuu danda'a. Ammoo kan naannoo kutaa magaalota adda addaa keessa jiru achumatti majlisoota kutaa magaalaa biratti dhufee faayilii isaa wantoota galmeedhaaf barbaachisu achumatti kennatee eegasii majlisoonni kutaa magaalaa hundinuu faayilii isaanii warroota hajjiif galmaahee fidanii nu biratti galmeessuu waan danda'amuuf bakka fagoodhaa deemnee garana dhufnaa jettanii waan yaaddan hin qabdanii. Kanaaf yeroo kanatti fayyadamtanii hajjii kana akka dhaqqabattan nama hajjii baranaa dhaqqabatee qooda hajjii baranaa keessa oolee khayrii isaa jazaa isaa sawaaba isaa guddaa kana argatu rabbiin isin haa taayisu. Ummata islaamaa hundaayyuu kan beeytii rabbii dhaabatee achitti hajjii godhee umraa godhee xawaafee rabbiin kadhachuu barbaadu hawwii qabu hundaayyuu rabbi haa milkeessu rabbi haa waffaqu.
daddafaati galmee kana yeroo jedhame kana odoo hin dabrin akka dhaqqabattan jechuu barbaada. Wassalaamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala al-mab'uth rahmatan lil alamin نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. حقيقة أرى وهي حجي فضليسا وكان أسبابا نقبو وهن دولمان تدبتني فدرالا حقا أوروميا فنفني أرى شغري رتدبت ماجرا يجو garuu awwantan kaasuu barbaadu gaaffii tokko tokko namni yeroo baay'ee zabana keenya kana keessa waa'ee hajjii dhiisee umraallee yoon godhee jecha nabii rabbii alayhi salaatu wassalaam man i'tamara fi ramadaana kaman hajja ma'i aw kama yaqulu nabii alayhi salaatu wassalaam namtichaan umraa ramadaana keessaa godhee jedhe akka nama hajjinaa wajjin hajja'eetii jedhan. Naam sahih kun sirriidha garuu hajjii buusa jechuu miti. Fadlii hajjiidha isa hajjii qaamaan irra dhaabbatanii kan yeroo qabu kan makaanaan murtaa'e yeroodhaan kan murtaa'e sana jijjiiraa jechuu miti. Kanaafis ummanni keenya kana hubatee hajjii kana haqiiqaatti zabana amma keessa jirru kan yookaan immoo yeroo keessa jirru kan rabbii isaa irratti shaakkaratee gara fuulduraatti deemuu qaba. Irratti illee haalaan xiyyeeffatuu qaba. Kanaan dura fagoo miti yeroo gabaabaa keessa waggaa 3-4 darban keessa namni karaa hajjii ittiin naqu dhabeetiyyuu magaalaa Finfinnee keessatti olii gad deemee rooraa ture jechuudha. Haqiiqaatti jechuudha. Kootaa dhabuudhaan, doolaara dhabuudhaan namni sirriidhaan isa simatu akkammaa kanatti dhabuudhaan jechuudha. Rabbiin subhaanahu wa ta'ala maal jedha? لئن شكرتم لأزيدنكم ولئن كفرتم إن عذابي لشديد. يونيف نقلتهم فتني جتا أن إسنيف نداء ما لرد سقلتهم فن نعمام مجر حالا هجي أمت سمنان قد أماجر حالا أجين الديجيتالة يجر حالا أجين التمياه يجر حالا هجين مو شرف درار اللي وشرفنا الكيلة ما لقني سها قد بهجرو كان الرد يو ربي كي نقلتهم فني قرا أمري هجي كانت تديبين ربيني اتنوف دبل يو نعما كانت تمه كفر رجن يو نعمان كون سري متيني مروم نيجن او كان مودق نيجن ربين قياك اما اتنو أدبا كنافس حال هجي كان اتسريد تقدتين تلي كيستو دنيان يرو مقبابدو هر أنا ما برجرتي بورين ديمتي كما إن أنزلناه من السماء فاختلط به إسين تكشوا هر أنا ما بلو جرا برجرتي ساعتي بود ديم ما برجرتي أشوا كناف هوري حجين إسن رت وجبيجد إني درجة جوسته درجة جيتيسته أيوتاسته هبوانته اتديمي يرودان قال ما هو كب كيستو أكشجرتي هبسنوتي هبسو وكانمو إسنيف همو بربان kutaa magaalaa 12 qabna. Kutaa magaalaa 12 majlisa jiran dhaxxanii PDF'dhaan yookaan immoo kooppii gootaniitti kennitanii jennaan gara asiitti gara shaggariitti gara furiitti dhufa asirraa immoo galmeen sirriidhaan isiniif galmaa ituu achi deemtanii as hin deemini jechuudha. Kanaaf qophii akkanaatiin isin simataa jirra. Gara jirtan hundattiyyuu bakka jirtan hundattiyyuu galmahaadha. jajjabaadhaadha. Maaliif amriin hajjii laafuu hin qabu. Isliminnaan yeroo hundayyuu nuti dhannus dhiifnus rabbiin abbaa herguma danda'a jechuudha. Garuu immoo nurra gahee akkas tahuu hin qabu. Carraa argamnetti fayyadamnee alhamdulillah jechuu qabna. Kanaaf rabbiin nus hunda keenya waffaqu isa qabus qabeenyaa qabdee rabbiin kakaasee warra qabeenyaan isaa kun ittiin hidaamuuf abbataayisu umriin immoo guyyaa har'a jiraanneedhaaf buraa jiraachuu dhabuutu mala. Kanaaf duniyaanis har'a jiraateedhaaf bor jiraachuu dhabuu mala waan ta'eef akka gara hajjiitti deemnee hajjii kana ka rabbiin waajiba nurratti godhe geggeessinu ofirraa buufnu ummata keenya illee kaafannu
horra abbawwan keenyan deeman irraallee haajja'annu haadhawwan keenyan deeman irraallee haajjaanu isa jedhuun isin dabarsuu barbaada. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.